Afaan bariin dirqama. Hai, harre sitti himee. Kalee takka nama afaan fudhu gurguradhu. Isin deebi'a. Warra Liibiyaa na seete. Gadhiisi. Wayyaa gadhiisi. Hoggattaa. Hoggattaa. Sumayya, kai amma kana mana Zaati keessa. guhunneet ma deebiftaa yaa Siin deebisa, siin jamaa. deebisa kana mana keessa. Kai, Ati maa kennu. taas irra si kaanii si galcha. Fiiga us. Tai, harka kee ol qabattee harka kee siin caccabsa. Ani si caccabsa yaadde Na dhiisi immoo. Hayee hoggattaa. Na dhiisi. Si jibbeetiin jiran. Si jibbeetiin jira. Wallahi dirqama ni jaalata tolaa miti wallahi dirqama. Garaan jaalalaa gowwaadha sobanayyamoo haala teenye walyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya jira jirtu isin jecha warra murtaa shima harka fuunee jira. Har'aan tana waan ajaa'ibaa waan gaddaatiin isinii qabadhee dhufe. Waan ajaa'ibaa isinii hima ture hedduu takka saadaan faana tumanii turanii anaa rafu jiru na dhufanii bakka sanitti nama biraa wajjin na dhuftee turte ani firraa quba hin qabu mana namaa keessaan jira rafuutiin jira achirraa dhuftee yaaddoon dalagaa kutee achi dhuftee bakka akka ani hedduu takka na tumanii turanii hedduu takka miidhame. Isaan sun sa'a 12 jechuun rifaatuun firraa qabu wallaalee tumaan ka'ee fiigee baaltuu malee shiitaanii fiigee buna tokko dhufee ollaasanii mana kanallee walii hin beeknu. Mobaayila kiyyallee narraa fuudhanii kutanii dhugaa rabbi hedduu takkaan gaddee huccumti illee mana san jirti. Hedduu takkaan gaddee dhugaa rabbichi bakka maaliif hedduu takkaan miidhame maallaqa hunda boorsaa keessaanii fuudhanii baaltoo malee hin jira ashiita kana maatiin uffatu jira. Bakka maallaqa jabeessii naan jee turee na biraa kutee ani maallaqa akkasitti hedduu jabeessuu hin danda'u. Mataa gubbaa kaayyadhee tumaan rafee kana isaan dhufanii beeku. Naasuudhaan kee fiigaa kutanii maallaqa eegasuma yaadadhe kun ammaan tana qullaa mana namaa jira. Du'a mana godhaadhaan isin jedha. Ni ammaan tana akkamiin isaan isa bilbila isaan na bira akkamitti dhufame keenyaas viidiyoo takka harkanii viidiyoo sana harkanii yoon duutee ta'anii na barbaadu turanii na barbaadu jiran jechuudha. Na barbaadu jiranii bakka maaliif hin beeku hedduu takka rakkatu jiru warra keenyatti isa kaan dawwala dhabe yaaddotti isa kaan dawwala dhabe mobaayila namaatiin ammaa viidiyoo irraa waraabu jira. Ammaan sana warra mana kanaatiin illee itti bilbileetiin akkaan mana kana jiru himaati yaaddoodha. Ana dhufu asitti jaalichi guddoo takka na huutee hunda silaa morma keewwanii girsa kan hunda irra godaan isaan qaba hikkoo hudhaa kana na qabdee hin qaba. Hedduu hedduu takka na tumtee. Hundinuu maaliif hin beektaa jaalala yaaddoo qabu kabajaa yaaddoo qabu. Hunda kaniin sababa hirriibaa kee baaragaa san hunda irratti waan hedduu takka rifadhe takka hanga isaan ala akkasii baaragee hin beeku hedduu takka rifadhe san hundinuu maal waan yaaddoo jaaladhu fi ammallee ni jaaladha. Bakka waan adda baafnatti hin fakkaannu bakka hedduu takka namni sammuu osoo seene sammuu keessaan si bahu. Inni sammuu beeku ta'e onnee na seeroo sanumaafuu yaaddoo irratti warra manaa bilbileetiin raqama isaa sammuu hin qabaa irra bilbileetiin kootu jaanii meeqa inni dhufu ni ilaalla. Isin yoo sana bira dhufu yoo na jaalate ni dhufa yoo na jaalachuu baate hin dhufu. Sanumaafuu kaameeraa kana cufadheetiin irra dawwalaa sanumaafuu nu faana turaadhaan. Daawwattoota kanniisaa olaa danda'u jira fakkaattii dhufee jiraan ta'a. Sumayya, haftee? Haftee? Eessatti taa'ee dura nagaa nagaa dura maali? Ulee jala haftee? Ulee jala haftee? Maali dura nagaa nagaa dura? Ayi maali? Nagayaa? Ayi nagaa nagaa. Nagaa maaltu jira akkami haftee jira? Maali? Amma achii dhaqee jara dhaqeetiin jaraa wal fixee dhufeemi. Jechuun isaan akkuma dheengadda jensanitti dhugaa godhatanii as akkami beektee dhufteree mana? Oromoo naan jaanis waan ol seene ol. Osoo hin beekne callistee seente? Silaarraa kan beekta? Niin beekaa. Isin wal beekta? Jechuun osuma keessa wal beekna. Maal si godhan ammati? Maal lafa godhan ammaa? Humaa. Humaan maal jechuudha? Walaaf maal na godhan jetteeti. Ati maal namallee iyyaafattee hin dhuftu? Namallee iyyaafattee hin dhuftu. Ay, Achi dhaqee wayii kana keessa dhabu deemeetis barbaadu jira magaalaa keessa. Mana yaalaa keessa. Ma amma taa'imee xiqqisoo taa'imee dura nagaa nan gaafanne. Kai gaasii nan bifna jarri. Hayya kottaa. Maaliif taare? Fiijoo narraa araabanii natti manii baranis fiijoo irraa araabat maaltu mutaa jana. Kottaa mee. Kottaa ireetti. Seechu na geesse. Warri manaa nurraa baadhaa siin hin jenne bahaadhaa narraa hin ba'u jennaan dinneetuma. Amma si miidhanii. Aina miidhan. Si miidhanii? Aina miidhan. Mana yaalaa keessa kaa'e. Hayya xiqqoo taa'e. Maal taa'u barbaachisa? Xiqqoo hireete immoo. Akka eegaanu jala. Achi Mana keessa. yaalaa si geessa. Maaliin nageessita maallaqa na fuudhan akkuma hunda fuudhan gaawaan boorsaa keessa jira. Fiidiyoo Ati maallaqa jajjabeessi jeesi kenna suuraan deemne kana rafuutti jira. Ati maaliif ibbira keessa raftati? Rafu eessaan gahee rafu. Laa maallaqa jabeessi namni maallaqa shaanxaa keessaa fuudheeti as faa jala kaayee firaasha jala kaayee rafaan ati callisee murafta akkasuma ta'e. Ayaan achi baddeessite ni deemte achi irratti ni seera. Akka xalaata qabnu hin beektu biyya tana keessa. Maalitti Namni hundinuu nu yaadan beektu. Amma maallaqa isaanii fuudhan Ay fuudhan. wanni hafe hin jiru jechuudha. Ay wanni hafe. Amma maal tiraanspoortii godhannee kana suutii jennus deemna jee. Duraan si gaggeesseetiin an suutaan si jala dhufa jeetiin duraan si geessuu deema maallaqa isaanii. Maal goonu deema? Si gaggeessuu deema. Ati soggunda kana jaama haalta. Eessa na gaggeessite? Waliin deemuun nuuf hin taatu. Maaliif nuun taane? Haboo yaadu sababa keetii waa meeqa ta'u jira. Waqqasuma billaa hin faasiin ajjeessa'anii. Dubbiin Maal ajjeefta maallaqa sana sitti himeetiin keessa biraa deemu. Maallaqa jaartii teetii fuudhe jaartii teetii fuudhe wayii fuudhe jaartii teetii Amma fuudhe. eessatti irraa fuudhee Asitti narraa fuudha. Dhaqqiitti mana akkasiin osoo sanitti irraa fuudhe. Akkam asitti. Dheettume irraa fuudhi. Maallaqa kana jabeessii. Mataan an dhukkubsi jaantu atis mataan an dhukkubsi maallaqni fuudhame mi fuudhame haala rakkoon qabu ni dhufa maallaqni. Lubbuuti jaanee gambe maallaqni fuudhame mi fuudhame jeedhiisi. Egaa lubbuuti hin baane maallaqni bakka fuudhe. Ati maallaqa ati Kanaan duraas meeqa na jalaa fuute jaartii. Kanaan duraas meeqa na jalaa fuute ammaas meeqa fuute. Ati nirraa maallaqna jaalatamu maallaqa jaalatu. Siin jaaladha. Khalaas maallaqni egaa fuute suma yaa lubbuu. Laa maallaqa yoo hin qabaanne ganda kanarraa kaanee ganda san dhaquu dandeenya. Akka fuudhee dandeenya. Xiqqoo malee socho'uu dandeenyu bara. Ni dandeenya. Akkami socho'an? Lukaan deemna? Lukaan asii amma suudii deemta? Deemta deemta aboo yaadu mataa kana na nyaataa baratti. Deemta hojii ana isa yaan ati mataa na nyaata jaartiin tee mataa na nyaata warri keenya maali makkinni uffati mashaakala qabda wallaahi. Ati tana sammuu na nyaatu jirtati. Ati sammuu si nyaatu. Ati gabaabuma sammuu na nyaatu jirtati. Akkami sammuu si nyaatu jira? Maallaqni fuudhame. Ammayyaa maallaqa kiyyarraa sin eegoon. Maallaqni Maallaqa irraa sin fuudhame eegu maallaqa fuudhame. fuudheetti si bira kaayee hoo maallaqa kana jabeessi sumayyaa jedhe. Maallaqni Ati fuutee viidiyoo jarri gad dhiiftee keessatti ilaale. Fuuteeti shaantaa bira keessee hirriba rafte. Ayyuwaa hulaa qaqqabate. Sa'aatii tana hin rafiin ammaa siin jedheen akka waa jiranii sitti hime. Warri manaa kun waliif galuu Allaa dinne. ganama subii isaa 12 keessa. Waliif galuu dinne bakka hojii dhaqeetiin maallaqa ittiin as keessa sosochoonu nuu fidee dhufa jeetiin si bira deemeemi. Maallaqa sanumaa as keessee hirriba rafte callisteeti. Ase immoo waan hin taane naasirree maali waan hin taane afaan kee sirreeffadhu ase. Khalaas wanni hundinuu maallaqni fuudhame fuudhame. Ana kanneen akkanatti tumame jiru takkaan qaba si garsiisuu adda banee. Amma ingilaa taa'ime footaan irraan baniin. Wayi. Footaan irraan baniin. Eewwa footaan irraan baniin irraan baniin. Maaltu jira maaltu Viidiyoo mara jirta? Viidiyoo maruu mee kaameraan ishee jira viidiyoo mara. Ija maal akka waa barbaade? Maallaquma san silaa dhoksi jeetiin si bira deemee. Maallaqni Amma maallaqa Yaaddo mataan hin nyaatin. Maallaqni fuudhame maallaqni fuudhame. Khalaas maallaqni fuudhame fuudhame ni dhalaan. Laala gabbeena gurguradhu. Kaameraa maal marxammati? Viidiyoo marta. Mee viidiyoo kaameraa isatti agarta. Kunoo kunoo viidiyoon achi kaameraa achi taa'u kunoo. Maal martaa siin jee ammaa tana Ati waan hin taane haasa'in kaameraa siraa hin maru. Kisaaraa jala nu oolchitee miti waan hin taane maaliif waan hin taane kee martu maali? Waan hin taane kisaaraa jala nu oolchitee miti. Deem haala itti na baasi asiis na baasi odnees na baasi na gurguradhu maallaqa kajeeffadhu akkas ta'e taane ammoo waan hin taane Sumayyaa Sumayyaa mataa maa ol dhukkubsite Sumayyaa. Atis Amma maallaqa kana siin ittiin gaggeessuudhaaf maallaqa. Maallaqa si salaala isaa ta'u if kabajigaa achi deemu. Ati maali wajji kophaa si gaggeessa an kophaa asiin ba'a. Waa abbaan dhabee na seete moo maali? Jechuun ati maali hunda yaaddu siin galche sababa keenya warra keenya wal lolee sababa keetii warra keenya wal lolee adeera keenya wal lolee saada jartiitti na tumamee achitti tumamee kan dhukkubsadhee dhufee si ta'a malee gujjuru. Hundatti deebiftaa yaaddu Siin deebisaa maali? siin deebisaa karaa mana keessanii. Karaa ni beektaa miidhaa gali. Tiraanspoortii si kan Ati maa kennu? Taasisa irra si kaa'ee si galcha. Us. Haala kee ol qabattee harka kan siin caccabsaa. Ani si caccabsa yaaddu oti hunda kaameeraa kan inni dhaamsu ta'a ol kee. Kaameraa dhaamsuudha. Eenyu kaameraa nama marsiin jedhe. Eenyu kaameraa marsiin jedhe ati hunda kaameraa marta waan ati hedduu hundinuu daawwattoota keenya jira akkamitti viidiyoo sana isin gabbisa. An jaallataa fi waan meeqa ta'u jiraate immoo kana paappaaf na jirtaan. Maallaqa sana as bara akka nama tana beekuutiin sitti himee. Kalee takka nama baafadhu gurguradhu. Maal kalee nama Kalee takka narraa baafadhu gurguradhu maallaqni siin deebi'a. warra Liibiyaa na seete. Ayiwaa. Kalee takka narraa Amma kam baafadhu. taane ishee? Akka taanu. Amma gommaa dhuufe taane gommaa dhuufe. Gommaa dhufe. Gommaa dhuufe. Maallaqa dhabnaan gommaa dhuufe taate maal Maali taate? gommaan Kaafne jechuudha asitti. Maali gommaa dhufe? Sumayyaa na gadhiisi. Hoggattaay. Hoggattaay. Suma qofa hin jaallu. Hoggattaay wallaahi Na gadhiisi na gadhiisi. Gattaayee. Laa Waamaan dhufe maali silaa? Gattaayee. Hoggattaay haa ol kaatee natti naasee. Khalaas wanni hafe hin jiru amma kana booda. Maaltu hafe? Maaltu hafe? Sin banaa bara. Maaltu hafe? Maaltu hafe? Atis natumi natumi yookaan natumi si duraan gachiisaati Kan maaliin si tuma maaliin si tuma? Hayi akkam goggoratti Maaltu feeta? hafe ree maaltu hafe? Akkam goggoratti feetati? Maaltu hafe? Yaadda kootu. Hin deemtu wallaahi kootu gattaa'e. Eessa deemu feeta? Hoggattaa'e. Allah yeroo kanaa kana ilaali. Hayi. Atis na qabali. Quba shanan kana asirratti namni. Wayii qonna irratti hambisi kootu. Baalagee. Baalagee. Baalagee warra guddaa. Hoggattaa'e. Ana. Baalagee. Ayaa hoggattaa'e yaaddu. Hoggattaa'e maal qixxaata? Mana namaa jirtaa fi callisi bara. Yaaddu hoggattaa'e. Mee gattaa wanni hafe Atis hin jiru. na tumuu feeta? Amma kai. Kai taaskirraa si geessa. Wallaahi khani burcuqqoo tana siloo hoggattaa'e yaaddu. Taaskirraa si ta'a. Hoggattaa'e hin ta'in. Wayii ilmoo lafa harkatti na seete. Achi. Taaskirraa si kaasuma yaa kai dhiifama wajjin. Kalaas an dadhabe kana caala maaltu naaf hin. Ergaanis jala dhabe as gidduu akkaan ta'u jiru laaltee nagartaame? Akkaan natti tuqadhe gartaame? Yalla nu kaasima. Kai. Mana nu horaystee dhufte habiibi. Mana maaliin si kireesse mana warra keessatti Ati kaameeraa waraabu jira bar kaameeraa. Feetu waraabu feetu dhiisi. Maa afaan batta bar kaameeraa sira waraabu jira maa kira afaan batta. Nama waa'een kaameeraa natti hin jiru waa'een viidiyoo natti hin jiru dhageessaa Sumayya. Mana nu horaystee dhufte Gommaa habiibi hafe khiyaa mana shukraa. maal inni si kireesse? Eessa na Maal galchita? inni si kireesse? Eessa na galchita ree? Maal inni si kireesse? Eessa na galchita? Kun daawwattoota keenya harkaadha habiibi khiyaa mana naa kireessee jira mana namarraa na baasuuf Mee deema. calli calli. Gurguree mana si kireessa? Egaa Yoo Sumayyaa na dhiisi na dhiisi immoo. hayyaa hoggattaa'e. Na dhiisi. Si Hayyaa. jibbeetiin jiran. Si jibbeetiin jira. Wallahi dirqama ni jaalata tolaa miti wallahi dirqama. Magaalaa tana keessa ni jira dhayee barbaade dirqama ni jaalata. Ati Dirqama. bal han dhageessu. Waan an siin jedhu guutuu. Tuwii tolaan ni La jaalatu. maallaqa sana awwaalee Sumayyaa bakka kana sana achi kaa'e awwaalee Maallaqa siin jedhamu kana jenneen. kana Awwaalee siin jedhamu amma jenneen. harka kana jecha suma gata wallahi dirqama Awwaalee ni siin jaalata. jedhamu jenneen. Anatti afaan hin bariin Hai, dirqama. Hai harree. Sumayyaa siin banaa. Gidaara wajjiree. Sumayyaa. Gidaara siree. Arraan jedhee nama meeqaan natti nu jirtanii. An si tumuun barbaada isaan sila. Ayi waan natti nu jirta. An si tumuun barbaadu. Ay, waan achi deemna jala, Waan achi an siin deemna jala. jedhu waan an siin jedhu Achi dhageenye. deemna jala. Jechuun ati ta'ammaa waan an siin jedhu hin dhageenye. Gaafa si fuudhee manatti si galche akkam. Kayna biraa deemtee mi deem. Kayna biraa deem. Kayna biraa deem. Deemtee mi deem. Kay deem. Kana nu godhe. Gumi warri Oromoo duraanuu khayrii hin qabdu. Taa ija na buufte. Kay deem. Isin warri Itoophiyaa dhuftan hundi tokkichaan khayrii hin qabda. Kay deem asi. Ati hoo ati. Kay deem. An dhageessa. Kay deem amma Dubartii dubbichi laaftuu dubartii laaftuu nan jaalachiisu dhugaa. Kay deem ayyee. Dubartii laaftuu. Kay deem. Osoo jara isa takkollee kottellee kana kun kottee Bakka bakka. Amma kaameraa jira waan dunaa seerre. Nama rafuu jiru rafuutti hin jira. Amma ka'e Rafuutti ganda kan raayisii ofa ka'e. Hin deem. Maal nu kiristee dhufte? Mana maal si kireessa maal inni si kireessa? Sumayya maal wayyaan siin jedhamu? Deem mana nu kireessii. Ee isaan mana si kireessa. Hudduuta kireeffatta. Haa isa kun maal godhata? Kabaja fi godhi kabaja. Ati kabaja fi godhe kai. Kabaja fi godhi. Kaameraa waraabu jira na gartu ati godhate hunda kabajaa hin qabdu ati kabajaa hin qabne bilaa adab. Hayi maal godhata kun? Yaman jira bakki tu. Maallaqa sana ayyaa isaa fuun amma. Eessaa deeffata? Bakki isaan natuma caalaa dhiitti tumii fuudhi manneen kaayiti bakka maallaqa waliin kaayyate waliin beektan. Waliin beektan takka namni fayyaadee qaba alhamdulillahi rabbil alamin dalagannee harkan sandinnaan deemni dhiitii harkaa fuudhi. Maal dalaganii harkan? Ni dalagan. Ati shaffaatta danis ni shaffaatta. Hunda daawwattoota kan Deemnee warra rabaa seennee qulqulleessina. Shaffaatta fuutuuf hin deemanillee. Eeyyaa. Amma kayyee. Mushkilaa ta'e narraa dhiisee eessatti hin deemaa? Kayyee karaa warra keessanii si deebisa. Wayitaani maallaqa harkadhee si fuudhachi. Maali qalsa kana na seete hoo? Qalsa kana na seete? Ferraa dhuganii deebisaniif waa lama murteeffadhu yaadu amma kun kaameraan kun isin jiru daawwattoota keenya dhaggeeffadhaa viidiyoo tana seenaaf achi kaayyadha. Waa lama murteeffadhu. Takkaa if ajjeesu takkaa si ajjeesu. Daawwattoota keenya viidiyoo tana isiniif hin gadhiisa gabbuufadha achi kaayyadha. Gaafa nu lameen duune tokkoon ilaallattan. Akkam asitti. Takkaa if ajjeesu. Warra keessanii si deebisa kayyee. Ati waa hunda akkanatti haasa'an oolina. Shukla. Wayya. Akkana. Nama jirta warra bishaan si gazinee. Akka waa hunda naasa'an oolina. Maal akkana godhatu kaameeraa Ati kabaja takka hin qabdu kabaja. Atuu kabaja Kabaja hin takka qabdu waan asii qabdu. jette takka illee waan Xiqqoo dhageessu. Mee harkuma kee kanas deebifadhu. Mee harkuma kee kanas deebisi. Akkatti si fixu ta'a. Sii cabsaa kam harka kana. Na cabsita. Kanis cabsu yaaddu. Wallaahi laazim kanis hojjeessu. Kanneen akkas si jecha bakka meeqa adeerree kiyya na tumee abbaan kiyya na tumee jaartiin teetii illee na tumte. Sana ta'e safaaxaa goota. Ati immoo na dhageessu moo na dhageessu. Amma kaameeraa muru jira laa. Maaliif si dhagamee dubbadhu mee? Safaaxaa naaf. Mee dubbadhu. Dhaggeeffadhu. Ammaan tana atis deem dalagaa ta'e seenna dhalli dalagaa tiyyaan seennata. Dalagaa nana itti yaani arabni firaan aariyoo sun asii bakee. Maaliif ani dalagee hin beeku waan taateef jammar. Ani dalagee hin beeku. Sanumaaf atis dalagadhu dalagaa ta'e deemu. Suutii miti Itoophiyaa gallee fiisaa baafanneeti. Eessa deemu? Itoophiyaa gallee anis akkaawuntii Itoophiyaa jirti hooggansa keenya Itoophiyaa jiraame. Atis warra keessan Itoophiyaa jiraame achitti aruusa godhanii achi biyya fiizaa baafannee. Akkanni osoo yoo ta'u waa baatee akka birciqoo Ati firiidha bara firii sammuun ta'e amma firiidha waan takka illee si yaaddu. Daawwattoota keenya. Hatta waan irra nyaattee bultu si yaaddu. Maaliif natti yaaddu? Amma yaaddu ati akkanatti saarsee maali wanti hin jedhu. Maana jalas fidda kaameeraa amma. Maal si fidda jalatti? Baga. Maallaqni fuudhame ijoollee teetiif dhaqee malee ijoollee hambaatti. Maallaqa ijoollee tiyyaafis kaayeetiin jiran. Laal. Ijoollee tiitis kaayee. Ijoollee tiyyaafis kaayee. Yoo akka tasaa deemne jeetiin Amma kiraa manaa kan waggaa kafalan. waggaa. Waggaan bara hin dhaabbatu ammas waggaan akkasii ni dhufa. Maal ijoollee teeti maallaqni deebi'ee wanni dabaree dabaree jira. Sanumaaf akkana yaaddee biisiif gootee wanta hin jeen. Ati sammuun ta'e firiidhaa bire xiqqoolee si yaaddu barate. Normaal si yaaddu. Kee normaal miti. Atis maal iyyatu sanaa biyya. Kee normaalii miti. Maaliif aan dhumutti? Hin beeku. Hin beeku waan hin hojjetan. Homatti cala naa barreessa. Afaan Oromoo kan qulqullutti. Maal wayya amma kanaaf sun wayya? Maal wayyaa amma? Ati maal wayyaa? Maal wayya? Maal goone chokati? Atis dalagaa seenaa anis dalagaa seenaa daree shafaaxaadha. Siin tumte san fuulee siin ani siin hikmaa miti waan fedhe jettee deemtuu ni beekaa ni beekta kan itti nageessi. Takka irraa naa kafala takka irraa kafalatu kan itti nageessi. Akka irraa ol deema irra gad deema. Dhaqi barbaade irraa fudhadhu. Dhaqi bar maal afaan akkanaa dhaqi barbaade irraa Harka keetiin kafaladhu. gad taa'i. Harkaan gad taa'i. Ati maal afaan Taa'i harka ati keetiin. harkaan gad taa'i. Maal afaan akkanaa dhaqi irraa kafaladhu. Hojii irraa kafalanillee hojii irraa si kafalallee hin jiru. Hayyeen hin jaajee. Hayyeen hin jaajee. Haala safaaxaan kun takka na keessa hin jiru. Hayyeen hin Waan biraati kan mul'atu jira. Na dhiisi. Niin jaase addaan si buqasu malee. Hayyee niin jaase. Hayyee nii hayyee je. Hayyee je. Taa'i harka kanaan gad. Harka kanaan harkaan. Aa Lafee gargar si baasi. kaameeraa jira. Taa'i. Hayyee kofi. Hayyee qaalatti sirraa naaf kafaltu wani yaa kafaltu. Siihin kafala jee. Siin gadhiisaa. Siihin kafala. Dhiisi gaa mana namaa jira. Irraan si kafala moo siif naaf kafalta? Siifin kafala jee jetti. Kalaasee. Tamam. Tamaam. Amma dhiisi mee. Laal. Mataa kanaan dhukkubu jira. Hayyee kofi. Mataan na dhukkubu jira. Hayyee kofli kaameeraa laasii jira kofli. Addaan si harkisa dirqama qofachiisa. Dirqama. Ala asiin ta'a kalaas. Si'achaa mana kana dhufeemi asiin balbal bira ta'a. Balbala. Balbalti maali? Hootu hin balbalini. Asiin ta'a. Hootu hin Dhiisi balbalini. gaa sun yaala dhiisi. Hayyee hootu. Dhiisi. Balbaluu de. Balbala biraan ta'a. Balbaluma kanaaf dhageessee beektaa akkaati. Na dhiisi kaa sun yaala. Kalaas na dhiisi kaa. Na dhiisi asiin taa'ee. Daawwattoota hordoftoota keenyaa yaaddoon balbala biraan taatee ani balballi balbaluutti hin beekaa balbalu arrabatti hin beekaa soo hin beeku ani balbalu jechuu kana achiin taatee haaree gabbee kutee maali ani irraanfadhee ittiin jira hundaa'u. Maafan qabu viidiyoo biraatti walitti dachaanitti baay'ee.